kuno kanuma nuuf kaayyoon Oromoota Gurmaata boroo jiru boroomatti dhiisanii maaliif fagoo jibbaatu yoo barnoota qabaanne qoraanuma qofaadhaan dheedhiin namaan bilchaatu. Caallaan keessan jiru taanaan gumbiin guddaan dhaabatee faayidaan qabu oomaa Oromoon akka baratuuf warri aarsaa kaffaltan hundinuu galatoomaa. Anis lammii koo guddisuuf beeka kan qooda qabu. Hojjechuuf yoon humna dhabeeyyuu dubbachuuf jechan dhabu. Sawallaale gorseetan sabeekummoo jabeessa. Abdii kutannaam nuffiin Oromoorraa fageessa. Jedhee dhufe ganamaan galaa koo gudunfatte. Ansin beeka fooliidhaan ijas yoon dunuunfatte. Atoo eenyu yoo jettan ani lataadha jedhee maqaa kiyya himadha. Mee harka shab godhaate hamileen na simadha. Qabataa kokkolfaagaa gonkumaa mukaa'inaa dana teessaniiti. Finfinneedha yoo ta'e biyya abbaa keessaniiti. Biyya Oromoon dur wal ga'ee fuunfatu tumaa bunaa biyya qajeelaa dooyyoof kan warra tufaamunaa nuwoo warra seenaatii seenaa nama gaafannaa Finfinnee arra namni fooqiitti ijaaru kana dulloon itti yaafanna. Eeyyee Kaazaanchis boolee maaltisee sarara fooqiin bareedaa Coqorsa turra ture dulloon keenyatu dheeda. Warri Gulallee, warri Eekaa, warri Galaan, warri Meettaaf abbichuu mararreedhaan wal waamu jedhanii jaalaammichuu yoo dhaba wal gaafatanii kan qaban waliin qooddatu Inxooxxoorraa gadoofanii saawwan qoroo baafatu. Finfinneen inni duriiga orri gabbinaa jedhee saawwan isaatti tiffata. Finfinneen inni ammaa immoo firoowwan qoricha jedhee qaama isaatti dhiqata. Bishaanuma dulloon keenya dhugani arra jaan arguu dadhabne baasii firiiraan malee anumtuu dhiyoo kana qarshii dhibba kaffaleen itti dhiqadhee gale. Kan dhiibbaan hin mancaasne kan hidhaan hin mancaasne hidhata bonaaf ganna dachee biyya kanarraa dhiigaan kan mallattaa'e mallattoo seenaa qabna. Waantan jechuu barbaade gaa yommuun dhiba taasisu taphadhaan mukaa'inaa dachee keenya irra jirra sodaan hin barbaachisu. Maaliif safuu cabsite gurbaan jedhina simbirroon safuu cabsite iyyuu hin dabarre karaa koo ani mucaan keessani gaandaganne nagaa koo har'a carraa argadhee sin fuuldura dhaabbadha maaltu sitti urgaa'ee jedhamee gaaffii na gaafadha nagaatu natti urgaa'e naannoon kun foolii qaba akkam jirtu Oromoo koo Oromoo mootii sabaa Oromoo jedhee si waamee siniin ciibsadha garaa xinnaa guddaan keessanuu akkam naaf jirtu adaraa ilmaan keessan burraaquu warra hangafaa qotisu balaarraa eegee rabbi siniif haa guddisu nagaa ta'a yoo nagaa taatan fuula durattuu deemtu hanga sin jaalladhu immoo durii kaastanii beektu yoo milkooftan milkaa'ee yoo jira nagaa ta'a yoo nagaa taatan fuula durattuu deemtu hanga sin jaalladhu immoo gaa durii kaastanii beektu yoo milkooftan milkaa'ee yoo jiraattan jiraadha lafee kootu keessanii kanaafan sin jaalladha wanti siniif dhibee golfa anaafis dhibee golfa boo'a keessaniif boo'een kolfa keessaniif kolfa dhiigni keenya tokkuma dhibban sinirraa qaba duuti keessan du'a koo cabni keessan naaf caba sinidhaam yaa Oromoo aantee birri koo lafa waan gaarii siniif darbeetu anaafis darbee hafa nagaan keenya qixxeedha yoo sin rabtanin rafa lammii koo gaafa xiiqii lammii gaafa mararree baga nagaa dhuftani baga jaawwal agarre. Isin fuuldura dhaabbachuun kun anaaf gammachuudha Oromummaa jechuun immoo miidhagummaa jechuudha. Fakkeessaaf hin dubbannu numatti ho'inaan nafti waa'ee keenya yoo ta'e ragaadha waaqaaf lafti dheeraaf seera ammayyaatii bu'uura ta'uu keenya bokkuu siiqqee qabannee guyyaa irraa ga'uu keenya obsaaf qalbii godhannee waan jige kaasuu keenya alagaa yoromeessinee maqaa bokkaasuu keenya goota atileetii orree addunyaa raasuu keenya maqaaf kabaja biyyaa gaaratti baasuu keenya. Fiigicha ajaa'ibaatiin miila dorgomtoota kaanii akka mul'uutti marqee atileetota keenya miti dorgommii addunyaa irratti kan guurumeetiif warqee. Warri Gadaa, warri Irreechaa hangamni sanyii mootii dimookiraasiyyuu kan jalqabe Oromoo lammii kooti. Dimookiraasii kan jedhamu bakka akkasiin
arganne wanti shantamni yaa'e sirna gadaa keenya qofaadha kan UNESCO irra taa'e. Dimokiraasiin eessatti jalqabee jennaan Giriik jechaa kan baatanii uummanni addunyaa hundumtuu har'a gudii taatanii. Seenaani yoo namni dhoksesi hin dhokatu eessatti ittuma didaa liqimsaa gaa dimokiraasiin kan jalqabe Oromiyaa keessatti. Egaa ameessi cabdee duuteef jabbii mucharreen odhu kan garaan firan godhiin yadaraan firan godhu. Bara qonnaan heddummaate biyyoon lafa diimeessa. Yoo garaan jedhe malee firoomi baay'een ittuu nama diineessa. Jaartiin cittoo hooqachuuf guyyaadhaan mana dhuftee silumaa dhaqa qabaa itti daaraa cinaatti kuftee. Amanuma nama ammaa wallaallee irra waan cufaa gaafa jaarsaa dhoowwaatu gaafa diiggaadha jedhan gasoo qaratee dhufa. Anatu beeka jedha waanuma boorisa liqimsu allayyaarra dhaabbate baay'ee yoo safaramnu arrabni dhedheeraadha qalbiitu gabaabbate. Oromummaan immoo hojiidha. Gaaffii uummata ofiif sajooran deebii barbaacha yoo qurxummii ciniinee ittiin agabuun oolle maal fayyada ilkaannaacha. Yeroo isaatu ammadha. Booritti siiftaanitti siin qabannu beellama bakka eegamneef hanqaaqnee karaa gubbaa irratti amnaan rabbiyyuu nu dheekkama. Yoo hojjenne maqaa fi bara keenya seqaadhaa galmeessinu otuu xaxannee ciisnu kanaaf sanabbane jennee sababan tarreessinu gadi baanee hojjennee lammiidhaaf taana dhiba manatti kan nuu dhufu hiyyummaa dhukkubaaf du'a qofa. Egaa duuba deema maleeti arraba kootu dide arrallee komii miti gammachuu tas na fide kana kaakayyuun keenya gaafate kan abbaan keenya gaafate gaaffii waggootaaf jarra mana barnoota afaan Oromoo Finfinneetti ijaarranne maal gammanna kanarra. Gaaffii kana waan gaafatee fuula duratti ba'ee nama meeqatu du'ee irbaata biyyoo ta'e. Otuu adda saaqamee galmeen seenaan himne jidaare lafee gootota meeqaa dhiiga gootota meeqaatu mana kana ijaare. Yeroo isaatti tura malee kan facaafame margaa isa du'eetu bade malee inni jiru waa argaa. Afaan keenya afaan saba guddaatu akka afaan cubbuu ta'e Finfinnee gadi dhiisee baadiyyaatti akka galuuf labsiin irratti ba'e. Har'a garuu seenaan labsichaa badee kaayyoon labsichaa hafee afaan keenya afaan barnootaa ta'ee deebee Finfinnee dhufe. Kuni gaamurtoo dhumaatti hin jiru akki galeessaa afaan keenyaan godaanu inni afaanicha jibbaa godaanu maleessa. Dachee keenya gadhiifnee maal eessatti baqanna magaalaa guddoo keenya keessatti afaan keenyaan baranna. Magaalaa Finfinnee keessaa afaan Oromoo dhabnee daa'ima keenya afaan biraatiin barsiifachuu jalqabne jettanii aariif komiidhaan kan of reebdan dhagaatti yaalii bayyaa booka shilchawoo bulaa nagaatti. Yoo sinumayyuu sobdanii sababa tarreessitu ta'een achi afaan mana barnootaa dhibe jechuun hin jiru gaasii achi yoo barbaadan as gulallee yoo feetan gara hiikkaa eessayyuu yoo jiraattan yaaddoon hin jiru takka yoo feetan gara kolfee yoo feetan gara labuu sichi Finfinnee keessatti seenaan hiyyeessan qabu. Akka booka arfaasaa akkuma aduu birraa Finfinnee Oromoo urgooftu ijaan arguudhaaf jirra. Finfinneetti hojii hojjechuullee an baay'ee man jaalladha. Garuu manni barnoota afaan Oromoo achi keessan jiru mucaa koo eessan dhaqadha jettanii yaadda'uudhaan qarqara kan teessani kunoo har'a buqqa'eera hundee yaaddoo keessanii yoo feetan as Finfinnee kottaati yoo feetanii hojjetadhaa yoo feetanis daldalaa fulbaanatti mucaan keessan mana barnootaa gala. Sababa barnootaatiin mucaan keessanis dhaqxee afaan hin beekne xaxxuu Abaa caadaa ishee malee minnoo mindinnoon tattu. Egaa nutis akka namaa asumatti hojjetannee otoo jijjiiruu dandeenyu sababa afaaniitiif Finfinnee keessaa baanee qarqara lafaan teenyu. Irraa baqachuu miti itti baqachuu gamna magaalaa guddaa keenya keessatti nus guddaa ta'uu qabna. Egaa abbootiin qabeenyaas beektonnis hundinuu wal deeggaraa. Hundee rakkinaaf yaaddoo hundee doofummaa fi hiyyummaa Oromiyaa irraa haraa.
Otuu akkas ta'ee jettanii qabaachaa turtan irraa erga daandiin saaqame maaliif duree kanarraa tokkummaadhaan hojjenna.